കൊള്ളുമാതെ ഞാനേകവൽ ജാലന്നെ ഏകവൽ ജാലന്നെ ചുമ്മച്ചൂമലെ വലിക്കുന്നു പന്നെ തിരുവൽദൂൺ ഏകനോലമ്മെ ശിലാദുറാനൂ വൽപരൂപന്നെ തിരുവൽദൂൺ ഏകനോലമ്മെ ശിലാദുറാനൂ വൽപരൂപന്നെ gandaaji aanaa malkaabaldhoote gandaaji adam jeaninga kentininitti dhaladhe haadha tiyya haatumaalishoote fi abbaa kiyaarun kabira iddu dhaladhean achumattiin guddadhees hangaan if barutte boodamoo waayen artiidha mataa keessana dhufte sanin booda xiqqo dhaabbateeti dhaabne adda bilisumaa oromoo uumamee jechu achi keeysaa lixe achi keeysattiis faaruu adda addaa nuu qopheessanii warra barreessu jira kan akka Abdii Mahammad. Abdii Mahammad bakka takkaalleetti hunda funoma jala. Abdii qophee Abdii Mahammad Yusuf qophee waan jaaniif qophii afaan Oromoo waan jeef malee nama hujiidhaa yaamuun seenaasaa xiqqishoo hir'isu ta'a jeetiin Abdii Mahammad Yusuf jedha. Faaruu gamtaa fa'a. Akkam jirtaa nagayaa fi fayyaa. Abbootii faa waan guutuun biyya dargaggoo fi shamarran abdii tiyya xiqqaadhaa fi guddaadhaa yaalmaan biyya cunqurfamaa saba koo abbaa biyya walqunnamaa gaarii yaalmaan ayya nu osoo walqunnamu turree duru diinni silaa waa humaa nurraan taru wanni ka wallaalaa hamaan jiru arraas gabrummaan buluuntu yoom jiru. Naman gargaarsifan humna teenyaani dhiigaan maleen dhuftuu bilisummaani dhiigaan maleen dhuftuu bilisummaani faaruu jettufaa gamtaan dhiyeessaa hawwisoo guma kafal jaan waa'ee artiidhaa gadi ciminaan nama nu boodaa nuu barreessu nuu yadaloo nuu baasu waan qabnuuf waa'een artiidhaa sirantee gaafa sanirraa sammuu xiyya keessa seentee jechuudha achiin booda. Harar Guhaa Misraaq jedhanii achiin seenee baandii keessa Mahammad Aadamee jedhamaa amma adda bilisummaa Oromootii ajjeese inni dargii keessatti miseensa isa paadhaa ture dandeettiin an qabu laalee eegaan dhaaba keessaa gale booda waldaa dargaggoota aan attiin filamee. Achi keessattis warra hawwisoo leenjisu anaa fi ol qabaa sabaa hundee sabaati fi ol qabaa sabaati maqaan keenya warra hawwisoo warra aanaadhaa leenjisu turre achi keessatti na arkee fuudhee Guhaa Misraaqitti na ide Guhaa Misraaq hoggaan dhaqu waa'ee arreejimeentii muuziqaadhaa taniin beeku hin qabu biitii eeggachuu hin danda'u dirqiidhaan. Na leenjisanii achi keessatti leenjifamee jechuudha. Amata lamaan dalagee achi keessatti amata lama guutuu dalageettiin amata sadeeffaadhaa baandiin san facaate. Baandiin san facaanaan an diree dhawattiin fuula xiyyeeffadhee jechuudha. Waa gammadeen qofnuu namni anni qabee guyyaa namaa nartaadiin anna jalqabee naasii jira yaadiin kanaan jettu fudhabee tuutee du'aa gadii kan jiruun waldaa. Thank you.
sirbinin itti beekame albama kiyya halamadaati albama kiyya halamadaa keessa sirba boontu obarraaju alaafa malaafi bifateetirra jalaala dhugaatu nagabeesirra si jaallee jechuudhaan bawweerarra magaala shaggee boontu obarra waa xiqqoon siimaa bareedina siirra dhalateetu hinjiru bareenne isiirra tolchee uume rabbiin waan an bifne irra dhaabaa dhaabbannisii laata akkam jira jettee hin jarjariin siifiini mujjira gabaabduun ja'amtu dheertuu mizaabarra qallayyoo mudhiinsii tan dubra cufaarra akkasittiin si ilaawii dirsati dadariinu miila sallitaa hoggaanu jaan si ilaawii dirsati dura haye walaloo suuraan intalaa bareedduu keessa mul'atu saniin dadariinu miila sallitaa san ta'e. Alaafa malaafi bifateetirra jalaala dhugaati nagabeesirra alaafa malaafi bifateetirra jalaala dhugaati nagabeesirra si jaalle jechuudhaan bawweerarraay magaala shaggee boontuu hoborraay. Waan wallise waa'ee jaalalaa qofti kunillee jaalaluma waa'ee jaalalaa qofti hoggaan jiru yaa hangaatu qayyoo biiftu subii baatu yaa uuda jaalaltirra waliin qabamtu nanaa hogaraa yoo ijjisi millattu kee hogaraan akka moggaana yaadattu harkaarran naataati odoon sin barani goreesin dubbannaan haalaan san daran sababa jaalalaa yoo nif qabaatan maal qaba yoo fuulduraan walitti himatanii. Ja'a sirbachuu hedduu dhagaaman tan hin yaadadhu yeroo dheeraadha yeroon tun. Haasadee ifaadhaan moo sirba bareedduu carcarjuu sadaffaadhaati albamii kana maaliif hoggaan sirba boontoo barraajuu baasu aanoonni adda addaa hundinuu nuti hoo maalii jechuudhaan ulee lafaana fudhata san jarrii na afeeree ifii ol na dabarsanii mancaa if bira kaayanii bareedduu carcar baasu ja'an Yuusuf Ulaa Qundheetii fi Abdallaa Ulaa Qundhee ja'aniin jarrii lamaan jajjaba. Wargaan gistaroota diree dhawaati soduma isaaniitii fi fooddaan hoggaan gallaaluu qabri irratti allaattii bararuudhaaf kana jettee akkasitti qilleensa irra baatu arga wayiin siddaa mallaa allaattii na gori dhaamsa fayyaa fuudhii samiirraan barare galamsoo fi habroo ciroo gubbaas mara salaaman naaji'iin bareedduu carcarii samiirra barartaa amna toltaa bari takkittuma arraama ifnaa dararii yommuu gaddeebitu hirnatti isnaa gori naa dubbisee hootu jaalallee too gaari. Amnateetti fuufi addan murinarraa oborrattis gorii jaallan kiyyaa jira dhaqii gubbaa marii dabbaal mootii gaara haadha gaara mootii sanii gura wawwal garraa dadhabduus if qabi of siinaa barari hafuura baafattaa qubadhu harari bareedduu hararis gaafadhu naa bari si hayyamtu fuudhii dirree dhawaatitti naa hoottuun bararii je'e aanaa aanoota jiru hundaa'u walitti hidhee ulee jalaa ba'ee. Booda mulugeetaa abaate roobaa dhaabaa kaja'an isaa wajjin walitti dhufnee jechuudha. Mulugeetaa kana akkanumatti walitti hin dhufne duraan gu'aa misiraa keessatti waan wal bahinuuf hoggaa addi bilisummaa Oromoodhaa seentu nama muuziqaan dhawu waan hin qabneef isa kana qawween hin ukkaamsu danta'a dura qabee ukkaanfadhee fudhachuun qaba je'eetiin itti dhaqee hayi aruuza deemnaa je'ee cidhee deemnaa hayi. Maal akkamii maal hangamta karkannaa jee gaafa san maallee ni doolaara wajji wal gita kuma shanitti wal ta'e hin jeen inni amaarinyaa malee hin beeku amistishii ture tanas inniidha montaarboo guddaa kana buqqaasee maayikiitti idee anis meeshaa baandii guutuun qaba fudhannee hoggaa Qundhee geenyu waraanni adda bilisummaa Oromoo nu marsee dhaabbaa jee dhaabbanne eenyu Aadamaaruun. Aadamaaruun kuni hoo muuziqaa nyaakayyi tuni hoo jaartii tiyya
Tekshan ku mujaheti e warane qawwe samu mattul qabe dadat adam lamin tasgaddilenyalle adam lamin tasgaddilenyalle je andu etin atiduta ine kamot ku bala no mutmoto ande zimbal na kuchiba mana nuna kani twanya nunu kannani e afan amara afan oromo be itajani tokotoko be kaje injin himbe huji afan wan itwali galani male wawalin tungur sane mita afan injin amma achinu fudane baddeisa nu geisa bobba sa jama jaja worana hachi bobba sa bere daine amma isa kana ka itfide ogan ke setime bobba san kacelo dink sifate shuguti hanef haya dukhana utele sikabna nama anjama su gode mata dai cinkillatun balawal ah haya najje sanje shakke hay adam abaun kanuma adam abaun tanuma jacho egale acci bodo ga muzika egallo namni warra walle su dise isa bada harka bareda muzika rati rabbita araramu harka bareda isa bada su egale mallaka hanga dargin sai khafaltu qala sai khafalla janin in barbadu irmi argibin yan alfalligim je mallaka isani khenne acci khayso walin turre sagal tamila ma khaysa digamne nuti dabni ugagal lakise bow ichar tarabow nuti gara biya devini ada ifsame khobafade nyan sirage chisa aba ifsaga fafatenyan sidageisisa apaifada kuarango masidufisa harerge khaisete muzikan harerge rabikiltejechun dendeya majechu gadifagina walalo erga walalo qabdun qindawina muzikadatin harerge narkan khanetiye ya toro ogubarudatin abdi kopen dangang qabutana namayuni bekh dangang qab in domina musica datin ammo gama keyboard datin hiriyan qabu mulugetan tace lotti namuni be wallisa amarat o asaba amarat fi khansabo romo daun dinu kham mulugetan beinen jiru oduma yada sanin rajiru te amri rabbi ti due rabbi ramata gudu fi inshallah chutu duan rabbi ramata isani agudu jarre huni kun gara musica datin kun karawo barudatin walitti kin domina qabane jechu heddu ada oromo da afan oromo da gaisu qaysatti guma chugudda hannan muchu baye namni khatabe abdi kope namni musica dan kin de semmo roba da bate mulugeta bate sirba kacelot oromo ni badiya tikaba kibatti itinabarate qaysa sirba michu bayen qabaju ergan samali abdi be khamale angafa sa wolli sumale erga sani umbeine mali fola lonsa bultenna magalti lekabu bultunna magalti male namne ogadura wolli subehu khadir sayko michu bayen qaba litabi tutira dam sako geine oromo tamara yolu bunjira ne turulle wal garra rakat utti gorina jadin hadara firottan kolali dakili tabiftu la fabayes gay bari undumatu jimma elu ababora wallaga ma sosa kunduman nama ke hana timi damsa dagay udan gabbe kunnam undadabe adara ke yabbe laga gibe ga mashagele qajir jimma agaro tisra kate kabur afan kan ko tay himi fiada kan ko hawin walbir na fante nyus fago fagenyu nuniru garri garamur wal kunnam naboru jam tijetu wan kana abdi barrese qindomina musika datin mi'a khatte khane akaisin dagayam to gode mulugeta abate dam sapo geini ko mundabi lupun jiranne turule wal garra ibami tigore na jiri nadara acci boda bandi mormor dabne anafi madi shekha suni ega galle anhur sobe boda bar
gaafchi booda baandii dhaabne hayyama maadiin baase baandii dhaabne san xiqqishumatti deddeemne hoggaa nuti ati biyya kallama sadi biyya afur magaalaa afur keessatti eega agarsiisa goone achuma dhaabbatte sunis saniin booda gara Nairobiidhaati kun namni biyya tanaa yaadaan wal morma humnaan wal morma rakkinni guddaan impaayira Itoophiyaa keessa jiru kana akka siyaasaadhaatitti namni siyaasaa adda addaa obboleeyyan haadhata karraa dhalatanu ilaalcha adda addaa qabaachuudha mala yaadaan wal morma malee immoo lubbuu wal balleessuudhaan wal morman biyya tana keessatti wanni hundaa'ee bu'uurfamee jiru akkaataa jaarma isiitirraa kan ka'e yaadaan wal mormuun gara humnaatitti jijjiiramteeti lubbuu wal galaafata namni gaafa san hayyama qabna mootummaan nu kennite ni dhayinee eega sirba dhiyeessine boodaan walaloo takka dhiyeesse walaloo san amma yaadadhu. Achaa fi adii keelloodha biftisaa uumamni ilma namaa baay'ee dinqisiisa. Akkuma fuula isaatti baay'ata haalli isaa nama jechuu kanaaf barbaada hiikkaasaa haala bineensa bosonaa hedduu sanyiin isaa kana malammaatu keessaa leencaa fi qeeransa warra isaanii wajjin jiru riibaa keessa kan akka huruphee borofaaf gadamsaa silaa akka humnaatiin nyaatee dhabamsiisaami heera uumaa beekee qusatee waldhiisa maaf jennaan bineensaa. Haala bineensaarraa tokkoon tuqee ibsa nyaattuun abbaa garaa kan hin quufne ibsa jennee kan kumannu tokko waraabeessaa innuu nyaata argatu yuusee waliin labsa obsaan wal eeggatee gamtaan itti marsa gammachuudhaan nyaatee hoflee wal geggeessa namni waliin dheessa nyaata irra wal ajjeessa nama moobbaan garaa dhiiroo duuba waraabeessaa maaliif jennaan waraabessee akka rabbi waaqayyoon itti uumee jira ilmi namaa lakkaan. Ol guddina teekinooloojiidhaa wajjin nyaata jijjiirrachaa haalatti qalu haalatti bilhiita baasu jijjiirrachaa deema bineensi bakkuma san jira haala isaan jijjiirran humnaan qaba je'ee jala deemee nyaatee hin finne namni immoo lafarraa wal xuruursaa jira jechuudha. Dachii dirree bishaan itti ciisan takka jira asirratti madaraki muka baarzaafidhaatiin dhawanii tolchan. Amma sirba michuu baay'ee jiru kanaan sirbe koroneeltichi mukaa kana gaa guddina amma hoggaa michuu baay'ee an sirbe na badhaasuudhaaf inni darajaa kanarratti ol ba'e mukni immoo isaaf hin uumamne nama xixiqqishee akka xiyyaa kanaaf malee hoggaa inni na bira ga'uudhaa deemu wanti huum jette asuma na qabatee bu'e osoo narra kufee du'een. Naa irra kufee hangasiiniin bee maayikii lukaaseetiin buddeenis maayikii wajji koroneeltichi irra kufee ba'an akkasitti mudannoo lamaan tanaa jira baddee isaa keessa. Artii Oromoo irratti dhiibbaan godhamtu gadi faginaan gaafa wayyaane keessa hangam takka ulfaatte hojjette ifirrattiin beekaa jechuudha. Wallisoota birootis akkuma kiyyaa ifirratti waan narra ga'eeniin beekaa jechuudha. Ani sirba siyaasaan sirbine eegan samwaaran foota fudhadhe ol garagale albama tokko qofaan baase albama tokko keessan malee kabiroo ni uun sirbine garuu waa takka yaadanii turan deeninnatiin humni nageenyaa yaade maal jedhan uummata bal'aa Oromoo biratti jaalatama qaba guyyaa adii kana dhooynee. Alaabaa teenyatti marree haa awwaalluu haga tokko aabaa ofii uummata bal'aa Oromoo hedduutti bana uumaa jedhanii mucaaraa ayyaati. Intelijensii humna nageenyaa keessa hojjeta. Ilma isa mallattee qalamaanis mallatteessee ashaaraadhaanis mallatteessee makiinaa kireeffatee fiigaana dhufee hin bulin mana kana kajee silaa duruun du'ee qabriin xiyya muka manaa baaftee. Mucaan kun raayya haayilaati jedhama mucaan kun dhufee natti hime mana sanii ba'eetiin ganda birootitti galee ijoollee xiyya wajjin achii hoggaa deemnu na dura maadii sheekaatiitu Nairobii dhaqe aboo ati oppidiyoo wajji turte haas dhufuu dandeessu aadaa maruun dhiiftee maa dhuftaa jedhaniiti koominitiin Oromoodha.
lolten duranu wan mormori ni waliti da wal kaysa jirra wan nabirade mejecha bakana njiru beha silki manasa bilbile adam ya maje community ne dubise fetin sefu da waje ana kopawi nanje amma mucan haila jan kuna kanatun usne qabata oromo to kobire raketi namti chana gargara lubu barara je namti ci mallaka kuma shan fude fi dewe na khenne jolleti ya warakat alota base ma makina kontrata nu rakhavale finfinet nu gate je nyapa jalet deisen finfinet ma ana fi madi shekha finfinet dayne tele gaban akirramo moyale debru da rakini gudan moyale reti ilmo oromo da shi alaka amanu jama ittigafata ma warana zoni kibadat isawajin wal mariyate madin inni karanu mijeise mana sahaysa nu qubsiise utelo odon tayin mana sahaysa nu qubsiise halkam makhina saatin borderum kes basabor khenya isanu akakini yasin acim boda kini agalle jechuda bara bonarabwe kairan sinarabahu binen suma tokolle nuananahu nyade munki yelolu desu swaturambahu humna to jabe ifadde tiyahu ko peifadde lachu tu firadau warabonarabwe na kitrufte gafa jerri lemen humna qabu power qabu wal murme addi sababa datti simone jirra angu nuarka haya garenta kajette garenta kan jan la chutu jerri jera power qabu oromon iddu tanani li kiftimale njirtu amma am sunis anim barreisini amma de jani barsi sada amma kanada jira calgary magala jam provinsi Alberta aci jira abo wan kanar barre sin jenan akana gadu bim bakatana geise isa gatta e barre se warabu nar rabu e kere sin rabu binen si binen suma to kolle wana naw nyaada mun ki yen olu de sus wa durambo humna to je be fadde tiye ho ko pe fadde la chutu firrado warabu han ban kabulu no mafse de sulle khallo len iranaf tu chap se nya tala felle qeren sid ige tute qurte la fatti darba shanyi binen sasani nya ta tafte amba qabenya ho du gugun isalla chuto kuma walir ras wayan qabu binen si binen suma wana sun qaban na mafi ye sirbe je chu acce khaysa tis qabso je jirama addan mudate maadi shekha khana raddu amur taysani maadi namana mami dumi umri sa maadi namana sunu ma qabu nama mana sati nama galce nama nyacir madi nama buba saja lati nama baat madi san oka isana kas jani gabo duce nu kofani malle hararge kofani malle yo di ge oromo tinar kare gate awashi ole sini dabre inje indabre jan dubo re awashi ge di khaini nama rajje sa ai matu isim mai matan mal to awashi ge te singe ganda madi tigaltani mar tu ade singan nachi se dura ummata borana tigalani fu ummata borana gargara ho tajan nutis akar tidate anafi madi yaman madi da me muzika gab me muzika khana maka afo shate nyate nararge tin fu ne geisi hawison ta wori duran finfinne waje tu re du fe ake gira dura anati tu olbe mchubaye sirbe mallaka kutti kine ada khana na bo hoisani ga achiratin urgu fadde boyan boranaf galaje guratin as gurate ti malaini da baf galaje abo borana jenne dura laki borana bar uruza fi uttu da fi sabuna fi kunku wali kabame fi khana taka fi waye jirenya waye tinjira ta male malaini hada bati je haya amma natti ane madi dati to walta jirraba madi shekha walta je tanar sirbun kabuja yani ogano ta kai sa kai fula ke yaduro jirani sane male fin sirbin di goro motin har kade kate in mau du qaba madi shekha ja jolle shanta mata wali renjirende man
hai aboga kamit ani faraka sa boba madi jelati dua wayane jelabe inni o faraka thi faraka isa boba ti jelab bo undan dau je tingkar indan dau akasta mesha isini divne hanne to koche tumo isini rafu dan na be kada itti dalaga ar amboda misen sa khay sane miti ani misen sa khay janjina to to bada mala ko kabujira Kisahin pun ada angka be. Toto bang gudah apa nama naburu itu dan tu. Abetin harga kisah darbe khasat tu wajib pun ada. Kisah darbe ni madi dan noya sa hot de hot aja sa pakai jurus. Wallahala. Arta bodoh mu misen sa kisah ni mesti. Misen sa kisahnya jatuh ni mereka kanan oi. Sini macet tidak apa. Walau dapanan ololan rata oven. Adam dapa gane jani. Yon dapa gane wajan tinggal lah. Opidio tinggal lah. Ni jadi opidio ni. Mal tu Nairobi ni baga cira. Amma ga awak tak ni diden, tak ni diden. Amma amma serba berrei saja tu. Orang murah dalam ni hingkap nu mahavira. Uman nukul kul leh sehujat cum bayi nushira. Enyum mah enyum bara sotji kalai saatira. Orang muman dalot aku undan deh sanurra. Warshan je kum sabara. Oftun olola dara. Harkah haf tu nurai. Ya ada cukup mana marti hundian dalot a esa enyu abah on esa dalati. Maaf berbaca sejenak saya nanu ya ada kis. Yero ini dia ima harkah kabne dah disa. Kabenya fi hum nafi lupu dah warga berbaca sa isa gudis sudah. Warga berbaca sa warga kafale esa sena korat dah esa tiru nu ya ada kis. Elemokel tu dura nami casa daba. Casa dapatin, namun kau weh kiyom fatwa pasarat bahasa itu. Casa dan shiftomu shiftan kutahun tu jer shiftan orang muda. Casa dapatin, namun kau weh bahas. Elemu kiltu am hunde jale hunde amat taki isan duranju. Tiron yang ada kisah jel kabo uma durati wakar apa dapatin orang muda tu kaya nyabar double len tu nih. Sabonu mas duru kami negujah kehisan arkan. Kharaf dagar rahane lubu ateng kusanne. Khabe hayuni iya de kis. Khabe ku khambe nif kehisan ifsa. Han kapsof gada meisa. Han harer geje tu. Harer geng kapsof gada meisa. Amal lege ting kabar dutana ulfu de ting jaje tu. Namota ega bure ifamu bodar ufeti tu. Nu bure seja. Abolunju. Kuni mali, ifu mau gak utat tu fitin tikai sini je cuk. Laras korso ayasan itu. Aninin alan alimelin serbin. Walau saya orang mau kaisan, namun segala ragadi kapuan. Bifan namun segala bifan ragadi kapuan. Warna dura cahaya hujat hijrah. Khan akak Yunus Abdullahi Shantam Shubisa Muhammad Sheikh Muhammad. Warna dura Ali Birra. Radiallahu anhu. Hujat warna kanat hijrah nadura. Isam bodan tu saya gumacinin angkat ni, hagan aja eh muda, natun fata tikisho abu pulu je tiada. Kamu betetu, madan ayota, ya asalagota, inte sabuntota, siwa jinjira cut, ane felitia, obada sebeti, kudu mata. Sirpan bahasa, unda, hajalalatis, faru intala oromoti, kawar raisatis, faru sabo oromoti, khasu sabo oromoti. Bagaimana lamani renamni dapat? Malum ada marungi muni dendaya. Anamu, akak arti to kotiti, artis ti tau kian, gumata kopada, hansaban alam berbal. Malifir, fed intiya. Kerakat tamuran sabab Allah dura, soramu dura, sabni balan orang muda itu soramin irrati gemat. Tanafin ilanggaran tanah dan tati irrati hundome
motumma Ethiopia da gafi ta kan dai su ne ba wan kanana goda kuno amata furkai san jira mi wan kanana goda je in gafan ne ma di fini in gafati ne wa senan kalai so jeddeen sanirra e jedde hawa sadura bakka ifi godu wanin in barbade ne ka arra ka godana ta dadari te harar juru jira je to ani nyaade ufadde bakkan itti mata qabadu khiyya kanin ju qabachu le badu warran firotan kale hore biratti haragal fa chaada jira je to sunu jalala tokko na agarsisa marfi filan mata balla oromo biratti khabaja fi jalala qabachu badde telangala je to kuni sababa la biratti gati kan qabu hawasa khayso gande mus namul data kacello datti tanaf sabab galatan qaba artistota dumanif araraman katta hajiran umri ertu dan hawafi wali galatti ga hanumanin situ muraje bayan gaba ligabi tudira nam sabo gini ko hunda dira lupun jira ne tulule walgarda